Yunivarsitiin Dambidoolloo milkaa'ina hojii baruu fi barsiisuu bara 2012 irratti xiyyeeffachuun akkaataa itti simannaa barattoota haaraa fi buleeyyiif taasifamu irratti qaamolee hawaasaa adda addaa godinicharra jiran waliin marii taasisee jira. Haalumaa wal fakkaatuun rakkoo nageenyaa godinichaa furuun akkaataa danda'amu irratti illee hawaasota kanneen waliin marii taasisee jira. Marii hawaasaa kana hordofne kutaa tokkoffaas akka armaan gadiitti isiniif dhiyeessinee jirra. Maricha nu waliin hordofaan ammallee afeerraa keenya. በአጠቃላይ ተማሪዎች ከተለያየ አንግል ነው የሚመጡት ቤር ቤረሰብ ነው እዚያ ካብ የሚመጣ እነዚህ ተማሪዎች ስንቀበል በቂ ዝግጅት አድርገናል ስንል በውስጣችን ያለውን ችግር እየፈታን ውጭ ላይ ያለውን ችግር ደሞ እንዳያጋጥመን ከመጣም ችግሩ ከመጣም እንዴት አድርገን ነው ከማህበረሰቡ ጋር የምንሰራው በጸጥታ ዘርፍ ከማህበረሰቡ ምን ይጣበቃል ከሃይማኖት አባቶች ምን ይጣበቃል እያንዳንዳችን ሪስፖንሲቢሊቲ ወስደን ከሰራን የተሻለ ዩኒቨርሲቲ ለማድረግ ወይም የተሻለ የመማር ማስተማር ጊዜ እንዲኖር ማድረግ ይቻላል የሚለው ላይ ነው ሐሳብ መነሻ ሐሳብ የተሰጠ ረኩን ይችላል ኩማረኩ ቢያቲ ዩኒቨርሲቲን ኩል ረክነቀባ ረክን ቢየከ ይተግጅሩ ኩኒ ዩኒቨርሲቲ ከነደፈ ዳንቃቱሬራ ጆሎዲ ጉሰጉሳ ወልለባኒሩ kana moo jollotatu akka godhatu hin jenne namoota yaada namaa gargar baasuu barbaadan hojii kooteedhanii gidduu lixanii nagaa booreessaa turan. Amma waaqayyo nu gargaaritti immoo maqaa yuunivarsiitii kanaas utuu hin badin maqaan qilleeb wallaggaan utuu hin badin ijoollota gosaa wal dhaban kana keessa linnee rakkoo isaanii ilaallee. Rakkoon isaanii tasgabbaa'ee barumsa isaanii xumuratanii gara qe'ee isaaniitti deebi'anii waggaa duraa. Waggaa lammaffaa kanas immoo isa darbe caalaa nagaan guutuun akka jiraatuuf fedhii keenya waan ta'eef fedhii yuunivarsiitii kanaa waan ta'eef fedhii biyyaa waan ta'eef akkaataa kanattiin attamittiin jalqabnu jedhanii waamicha kana warra biyya eeguufis nuufis gochuu isaaniitiif baay'een isaan galateeffadha. Namni tokko waa gochuu hin danda'u yoo bulchiisa ta'aniyyuu yoo barsiisota ta'aniyyuu yoo bulchuu danda'aniyyuu rakkoo kana yennaa uummanni hirmate malee kophaa isaaniitti danqabu malee waa gochuu hin danda'an ga'ee qaba hundumtuyyuu ga'ee jiruun immoo gatiisaa isa darbe irratti argineerraa ammas immoo jalqaba kanarratti akkaataa kanattiin akkaataa gaariidhaan akka inni jalqabame akkaataa gaariidhaan immoo xumuramuuf. Yaadi kun dhiyaachuun baay'ee namatti tola. Haasaan amma dubbatame kunis haasaa quubsaa haasaa jireenya namaatti tolu haasaa guddina biyyaatiif ta'u haasaa nagaa biyyaatiif ta'u ta'eetu jiru wantan jechuu barbaadu ani hin beeku magaalaa Dambidoolloo yookiis Qellem Wallaggaan kun bara dheeraadha jalqabee maqaa gaarii hin qabu bara Haayilasillaasee maqaa gaarii hin qabu. Bara dargii maqaa gaarii hin qabu bara yaadig maqaa gaarii hin qabu mootonni hin baqatu. Haayilasillaasee yeroo dhufee ani ijoollummaa kootiin argeera akkaataan itti balaaleffatu waan kan biraadha. Dargiin mangistuun immoo gambeela iddoo garaagaraa ji'aan hin jedhu maaliin hin jedhu achitti argamee nagaa biyyaatiif. Yaada kennaa ture garuu isa kana Dambidoolloo dhufee keessa darbeetu erga taaboriin ga'ee waa dubbateedhu namoonni oduu yaa'u dhageenya keessa darbe malee hin jaallatu. Akkuma kana mootummaa inni darbees akkuma kana balaaleffataa. Egaa amma immoo haala nagaa biyyaatiin wal qabatee akkuma jirutti godinni gara dhihaa kun komee guddaa keessa jira nagaan qabu. Maqaa gadheetu kennamaafii jira garuu uummanni isaa akkuma dhugaa baamu uummata nagaa uummata nama jaallatu uummata nama hammatu ta'eetu jiru maqaa gadhee maqaa gurraachatu kennamaafii ture maqaan kun immoo bultiidhaan irraa haqama amma mul'ataa jira warri biyya eeganis
kunol ugasa wagadar bef wagakana gara garumane kabu andubatunus argajira bara kumala ma kudato kugeza magalanda mudullo dirre waranati ero ero tikau dirre waranati akuma carrammo guyan jeku musika u guya gabar guyana monni badi ada gabar yeroni tinammi sanga sagatti se orife fe gatti se bartunni wan bilchata gabake titigatani bakatan tujir amma habera gaban nagatti nagadete daldaloni nagara nagadetani qote bulanis ojetanun dumtu nagara anjir ega nagan kunakatti nu fufufi waqayyon karan abban naga waqayyoda etnu fufa netum abdan rakoni amma akakellem wallagatti jiru akmamma karasani timbragame rakko tinnochi wolittibu enni jirufi iddodotti ummati ngagama ummata tugagama jira shenkun moy yero egate motumari tiade jarsi biya wanguchu dadde tokkolen jiru motumani wantini dadde benjiru waq agaditnamni wallaba kanare jiru ratte moychakam kharana gatin kharajala latin ittade me huntu basaka bane sundanda yo kharan saqab yo kharan banan yo motumani kharabane kharasak jarsi biya abodina manti hundum tokkene nagagutun biyekenyaf ofuindanda enikuni rakkon ammajiru rakkona genyati warre barsisu warre bulchu karake nyan qoppe guddagone rejinu duguma qoppe guddatu jira dalqabo university kun edo kanatti buure famumo waqayyotu ke sejira guyadumne hojid abdumne edo kanatti argamne wanta waga afro waga shanke tetti enojetamne to waga to ko ge tetto jetam sagana waqayyotu ke sejira waqayyonu gargara jira kara waqayyoti mantibadenjiru karana matingaru rakkenni innufa innufochu sindandeñu dufera darbera amas modfundanda nomo kanatu mokata kanattin fitu danda biyekenye ketti yero amma ilakata tijilu kana kan biyekenya naga fitu danda mare dan wantum dumtu enin igina matti dangala ni lubbu namatti badu ni kabe nyambar badaw akata kanattin yo kanattin tantas gabbaye untum tu nagar gachu danda innikun etnu fafufu karamo tumatinis etnu fayadamu karake nyanis mo amaisa guddatti gona amaisa guddago daturre yero darbe barakmala ma kudan tokko kezet magala dem dullo kezet umisi addada yero kawu soda tokko male kuma kenyet kene nedure dabanne lubbu jollo tabaye wulchiner gaftu ko qasinat kana yaradu jollene rira nagabo fiir anitu mobilbilan kallemit yamut dannu banif yobangaru amma tokko biragorre nagad man bani nagad angalani malje danamito ko sankeisa amma rira kana jalqabala fenu dannu kambe warana tiyededen malgochuda jollen ma fichi siso mitire antibranjiru kayon sakanu amma irati damakani gafa barbadan imbat nokat waqenu gargare sinas kabane sine wan baye ragone dembello rat qellim wallagarat ilal tafuk kisajir kanarran kan kiya tamitina naddo kanajir baramsu baratut acci sammun sane kan qabatani dufani asid ufani do kanati robarzani yaddo qab ikamna barusa university dembello kana durman dursine a week amna to credit waqiyon kada chatur university to ko yodu fenu dabate jere biye gudina biye chatif aloti kuni wamba ye baranna e bajinne kadanne gafanne nuf ayyamame gafamani ku lafiku ne boronni ijara gimbata jero jalqamu dr delasa yo deje nu akkanet kuno kuma sanjen dum neddo kanetti waqa kadanne ilalle jajjabat ajenne utmo jennu isa jalqaba gafa barattota simachu nufus dumne simanne wogota chanus simanne nugar annu baratani kesma bugahar da
وغارا لما فن الرتي أسي كاني مغالا كان كيسا اللي ديني لبسي داني براتوتا ورا لما فات فان كان اللي نال نسيني كنو دم بلولون بي همتكم غمدي أسي كاني أما انتنيت كلاد انتنيت كيسيني جارسولين فول ترى أديني رمني سنتريد أبني دكتورين جروسان يادكيني نموسي أنوس أبوتي قدات اسمو يادكيني إلا بيجي نغارا برات آجيني همتي غمدي لالي ومن يستي برمسيت في جلق أبامي إيغا نغار من برا چماد مير راكون تو كتو كمو كايرا إن كاتوري راكوني مو أكو مغوت ما بياتي غا ماين راكون كوني يومورسين كوني غنى جلق أبلا وانون دموا غوتا ميمتي الراجال غوتا وانتا يرقوجي رو تو كتو كوتي كرا نياتا كرا دداتيني راكون تو كتو كتو تماري دون دموا تيكو أسيس مو كاتوري وفنس مو غوتسيني إلا اللي يجيتو تا دنا كيسا جران كنا وجيني مريني rakkara ko jiru kan stressa fi jeneiro am stressie dani stressay na gar ambaratuni itufame ture muhammad tebe masi odun gara gara ga jiramiti baratto ta kan sanje sadobrati dobrati tu darbatane sitti roje kani baratto ti rosana sikani na wani sinibu jollenum to wallaga kanatu yero darbe shambu fi astu walit wallu jolle ko mo yero walloltu oromo oromo wallu ونيجي دوتنا مي مهالي جول لجنة داوم وري أس فني وري لما اتسبيا باير فني جدونو براي وسان كمان ونيجو سنيت كمنة جول لكان تسبب سنة مو برات أجنة أتمتينا كسرات وجن ثكك تراني مو أم مو فقور أم تيجي در بتاني كنو دو كسيت تنا مي تو إيران مي كيني دو راس مال جراني مو أم مو ورا دو براتي فني أمارا فربو مو جراني amma ga isa ga ba yana ne la sakan yorobin wa qosane bizu imtisaqo fani makalaka bari policy interin fani duranu gorani yorosam furatani bofkan qabaninu santunu qaddame nunejar soling dut mene hingorsine ga walittifin negorsine macarashar maratti itide kamne gorsine jollenis bani qalbini didiratani nagatte de ban baram saikatu fango kesma wani sinni bugafate nyelallu wagara bibarku mala makuda tokoy edobrati na midwer barachanuti barnat asilu punto kondun nagara barum barum sisun kuni nura wate tumrame jollin nagara an adema galani waqayyo fato kanafiga ummati dam bilolloda ummata nagara re jolle sarem dum to am akmo majeda mekana jolle kana wa manne fu annetu member sifana kesum warra estad van tigrayer van amara van debu fag war van kanetu akka jolle ke nyat gorfanna injallan najin amma zillazen akka oromon kutaja andabarede circulaire kan jeda mujra sada bar suya dan itu citi kana dinar ta dasa guru gaye acikai setakka baracurati jabatan icetin toko toko kabau nolu waldama caftulama rakina gudda waregama gudda datu kafal kanaf university ku nastinu banamu gamachungke nya baye gudda da mutumma kana singalate fanna yero sa ege garo modelle tu tae university kuni kelimt magala dem dulot abachu nuf bua gudda kaba ummata gambira da fis bua gudda kaba kanaf durumayu ummatiken kelim nisimo wallaga ndebalate ebu barum sakaba karawar remisioni tinisimo barum sargatera barum sumo barate kananimo ibban ratigo damature nammi barate mo mata saz beke timmabiyati swaye basa roro alagasimo bachun dendeu ittimorma waye makabasu baldinan dubatamature namo tikenya kala نمكيني كلي مونيس ولغا بيجنا مارغين فدان نمرتس تي بانغول تالياني بوجي مي وجنين جير غريكي وجين ور ارتراور اماسيني لي جولي اسيت ور بوجي مي
ijoolleen isaanii asitti hafanii isaanis asitti hafananii mana gamoollee ijaarratanii jiru. Amaarri jira, guraagee jira, qomoo adda addaa jira. Aammannee nagaadhaa wajjin jiraanna malee takkaa nama jibbinee hin beekne. Warri nu baraaleffatanii maa dubbatanii hin binnaa hin moonaa mataa gadi tumnaadhaaf malee waan nama goone hin qabnu. Mirga keenyaa falmachuun immoo namni barate immoo mirga isaatiif falmachuun sirriidhuma. Waa barachuun mirga ofii falmachuudhaaf. Sababii baranneef sababii mirga keenyaa falmamnuuf jibbina malee waan nama goones waan nama miinees hin qabu. Sablamoota hundumaatiin wal hammannee jiraannaa. Yeroo darbes immoo ijoolleen amaaraatiif ijoolleen oromoo yeroo wal lolan ijoollee warra kan keenyaa gorsinee isin akka keessummaatti simattu obboloota keessanii lammata miidhaan akka irraan geenye jennee ijoolleen keenya siyaada fudhatanii ijoolleen sablammi amaaraa immoo biyya keenyatti galla jennaan isaanii gorsinee tasgabbeessinee isaanis yaada keenya fudhatanii mana barumsaa kana dhumnee yeroo wal dhabdiin tokko tokko jiru yeroo jeeqamni tokko tokko jiru yeroo dhumnu yeroo itti dubbannu nu dhaga'u yaada keenya fudhatu. Nagaadhaan baratanii nagaadhaan xumuratanii deebi'anii. Ammas immoo magaalaan keenyas akkuma amma dubbatame nagaadha. Manni baramsaa kunis nagaadha. Rakkinnitti xinnoon yoo jiraatte illee bukkee dhaabanna malee rakkinni guddaan jira jennee waan hin humnu hin qabnu nageenyi jira tasgabbiin jira. Rakkinnitti xinnoo jiruuf immoo. Bukkeedha jirra. Kanaaf rakkinni kan biraan immoo rakkinni bal'aan jira. Akka biyyaatti. Kanaaf isa kana egaa mootummaan karaa isaatiin hiika kennuu danda'a. Qaama ajjeesuun beeknu malee namni mana isaa keessatti hin du'a. Karaa irratti iddoo tokko tokkotti ijoolleen meeshaa hin qabanne ijoolleen dargaggoon hin du'u dubartiin dhiirri hin du'a. Dubartii biyya abbaasitti karaarra deemtu hospitaala daabdattullee magaalaa kana keessatti rukutanii ajjeesanii rumucaadhaa wajjin. Garaan keenya dhukkuba qaba. Kumaandi boosii warraarraa kana jechuu hin dandeenye yeroo darbe warri turan yakka guddaa uummata keenya irratti hojjetaniiru. Isaan kun immoo erga dhufanii jajuudhaaf utuu hin taane dhuguma magaalaan keenya tasgabbaa'ee baay'ee nageenya biyyaa eeguudhaaf nageenya keenya eeguudhaaf dhufanii. Hamma danda'ame hojjetaa jiru. Kanaaf nageenyi guutummaa guutummaatti sababiin jiraanneef rakkinni jira. Isa kana immoo mootummaan hiikatti kennuutu irra jira. Karaa kamiin? Karaa nagaatiin, karaa araaraatiin. Warri bosona keessa jirus qaamni mootummaa kunis hundumtuu qaama keenya. Kan keenya jechuudha. Kanuma keenyatu wal ajjeessa. Isa kana mootummaan karaatti barbaade nageenya amansiisaa fiduudhaaf mootummaa harka jira qulfin kana. Jaarsolii biyyaatii dhaga'anii waan tokko tokkoon walitti dhufeenyaa malee qaamni diina laga gamaa dhufu walii wajjin lolu asitti walitti deebi'ee wal lola. Bara dargee akka kana. Bara yaadigis akkuma kana lola keessaatu baay'ata. Kun immoo hafuu kan danda'u warri biyya gaggeessu rakkinni eessa jira jedhanii jaarsolii biyyaatiif abboota gadaa wajjin beektota oromoo wajjin waliin mari'atanii yoo sirreessan gaariidha malee rasaasaa wal barbaaduun kun wal ajjeessuun kun hiika hin kennu. Kanaaf karaa nageenyaa mootummaan kun barbaadutu irra jira. Kanaaf egaa hamma nuu danda'ame mana barumsaa kana bira hin dhaabannaa. Hin gargaarraa kan keenya sodaa tokko malee warri balachuu dhufan dhufanii baratanii yeroo isaan dhufanii wajjin dhaabbannaa hin gortinaa. Kanaaf baay'ee miidiyaan kun dhufee nu haasofsiisuu isaatiifis hin galateeffannaa. Nageenyi jiruu amansiisaan immoo qaama mootummaa bira hiika kan kennu. Humna waraanaatiin nageenyi bu'uu hin danda'u. Kanaaf asuma irratti yaada koo gabaabsa. Asin galateeffannaa sababiinsa
kukama baye kese kenye jira wane dutu nudipisa garanke nye kese madagaba durusu durandruse ama warasi targamten ndu kesan bagana ganuftan kudda singala tefan durusa wane genye manabar nota yoka university magala dambido lo tv nui itu wa midian kuni ndufini yu baratona university la ufani yifi ojin aldureto kotoko asa ture walit qabamne jollo nimti dalato ni magala dambido lochu numo makaga na makabu biyikuni barnota ratifi ilalchani barnota afqabu barnoni mana barumsa sammu kenye kesa darbutun tanu mana barumsa kesa darbutun tane barumsa sammu kenye kesa akamitin akadarbe nubekna inuban na barnoti lafani na madabu kanafimmo namoni garabiye kenya dufu kana wani san sodata ni fi arramini duriyu maalif nu dalato tabiye kana sabita ni fi magala ke solla namota garagara juwal kunamna dura nu nama kallesin benu jama ummati dambi dolo nama jesesin beku yohammat enal kanammo seirani lalu danda namni arrenyo to suki kap manabutu kenyu kap mananya tayenyu kap manaje cirenyu to kap nu da ummata romona no kanati kan tattafate bulu enyu da sababu ramiti kan batamni silteemiti guragemiti amanti nama qode beka abban barbade mana sagada jara chulanda lafa fedetti abban barbade waqafate bulu ndando orthodoxi te jira chaar muslima te jira chaar me duga jiru lalamiti me nu jollendan bidollo amma gafa dubbinke yokan rasasni we dokko naman bakan in abban adabanne magarafam maalif waan beenu ga wanto kongone kesi kenye kulkullu arannu tila fadannu namne nama in soda na beka dani kenye biru danjirata aka kurupe kabosonu enyun enyu timan na kuko magara kenye kesa nama timan nungam mejo le dambi dolo ga fadame gadi baati wari media aka mitinjira darga go university ay bifame be malu jichair ni teknika ay bifame mana taatru malu jichair ku kamni gara saati ke samuman askara ke university kenya tika fede benu namni kamille soda chungabu namni kam nanno kamira dufu enyo atau soda chudangabu nu amanu dakab nu anta garsisna magala kenya ke samalakaj darga gon kenya malaka fakkati tagarsisna nuti nuti jibbana masin kamnu halos namaratin banu unkana ramiti barafinchila diddagar bummafi iyu qodanna ma tokko akkan camne fakkan gubanne suqin e gadatur mal bisamni biraga fakko nanno sakesa sabadda bira ariyatu maqadawun barbaachi sumale miyasi sababuqe ejira sabi ariyata mejira mani sababiraratti kan nagangura mejira imma mirgo fi duwa falmanna mirgo fi gafanne debi gafin kenya mo ka debi argatu goni inna dabramo gaba dur tarabi biya kana dufani darga go magala dan bidolo simachu di semiti e saratti uguramne center irat uguramne kana jabotin biyas betu dubachu sinarajrata sini namni bekasa jabe fata hayusa bradabata hakkanu tigadin dabarre inuguramne dandira demu nu fa yama manture guyasan mali fakkate emo imbeknunuti ammas kanaviyu university kunimmo asitidu funsa ilalcha fi wantota bada samuna ma ke sagalani jirani kulkullesu ke satti silafnu fi malture charra gudature akkanuti university kana jin nojennef maltun ugure dargagota magala dan bidollo wansambe ene biro motum mage sajisu no bakata me ila yada kami qabdu mullannike sammani akkamiti wolyo jinojji chudandenya jedani no minu gafate njuru arramo carraga nargachu kenya ti gudda singalate fanna wori bulchito ni haran ufteni jechat nuti jolena no birarra dufan mara ufitti kamne akkariya kenya ti
aku boleh sekejap. Sebab ini sama, nusa boleh angkanya, nana berakhir sejuru. Karena kau faham itu, nuna majalah lalati. Sulama yu ada angkanya sernigada, hamba cuda, ofitik abuda, kudifat cuda. Karena karena mara, nui serna cahasa serna gada kesa yole gada sana agar re timbulu datamne, cahasa serna gada kesa nak kesa dabar. Durmal nun jadu gafan itu wanto kuasofno. Kuniko siasa amjo. Maalif asanna madam bidolon dum tu siasa fakat. Sebab ini sahabat tera lubisir argir. Karena afjat cara, namina no brara, godina itu brara. Rufani, nusoda cung kapan? Namni asih be dam bidolon, anama kala dam bidolon, umat dam bidolon, nama jasa jero. Sobah dan ni sebab ini sah ofit sorome ber. Sebab itu sorome befi, hin anami abu warak jeda na boting kabenya toko toko mani, asih in soromu asih timi soromu jeda, hin bau, gurra dani koda sani malu, amma musen tenno nengada, walabde, parti soromu kana lembangi dudu umameni, cara argatani gurra dani ba aniru, aram mati dam bidolok kami tinjra, nami tsekela lejra, ummati dam bidoloko gargar sani dam nami wale tibu se dam gani jolle university de martu nami kuka madam bidollo argejra nami kani tibide me kanya chatjra namargev jra ndum tu ko mana shaye buna jala tay buna sinil brila mala man buna rugana min dum tu buna jolle mana ke sabe loft daftari gana mitte bitunjur akko ama ke sujir dinagde dane jachu dimni mora university fi imni dimmi magala wale nargatu yom illetana universityin tigavata umma qaba tigavata ma lamfanimmo ummata numo akam magala ummata magala dam bidollotis darga gom magala dam bidollo yoro baradoni ufani mora kana galani kase hangat umura wagat hamasan breaki banitille brada abana cina sani jir nemmi soda qaba chun qabu nemmi kamille wan kana ratti Matinis gafa barattota sa nanno birara sato nanno ke nyoromi aras gafa garadan bidollo tigau sodan ke satu mamunqabu malif enni kayon sa barumsa qofa tawu male kayo birafi ilalta de biranu tvideenu fin qofa yada badafi arada daddanu tvideenu fin wanto ta akka balana ma adu chamna samuna ma adu chamal mal ka jedaman kan nutvideenu fin male Nuti wan marani isam buke dabban. Yomer kisani let ibam. Karam anti satau. Karam aga wan tota gara gara mirga sani yod ibame. Mana barumsa university kana jinasovne. Himfur rafi bakke timo. Wan tota gafi titenduma no agafatani itimna. Ned dabrani nama wa itimanu insodana namanduma wa itimachun sodanam. E utiman nasi enyungkam. Bibir rachajiran no. No aku fikirnya bibir raja jiran itu nama debran bibir raja kajiran tuh berbanu nanti. Ofi lemi temne nama debran kani gamma cuda jiran tuh berbanu. Nuni karanu kesa hindarpu. Tumor rajira. Tokiti sekarang gambela kanati. Senu makina toko turufa. Umatina no gambela takka asurufan imbe kani numa tu garit raka male. Male wakasa hindufne senu imbe kno. Tusan olufan inum. Tenno se magarit inso cinse noa. Inagidensi olkaadri. Hamba saya nuti nufani, wali wali tina ganna, saati kula lamani moga lamanat. Hamba leter nose hoy. Ibanne saya toko gatira. Mamma aksa boti kenya toko jira. Sayoga nama dega, ganama galgalabat at awan jira mutok. Ganama nami dam bidolo beringkapu. Hamba saati nufi sagalgaut. Sagal bodi raso china wasa kani no kisi nama skani no. Numo sagal bodi mana tiga ler. Kana view kana kana ratti furmane tute mere darga gos walati kabena mi hazo si senjuru darga gomma gala dambi do lo dugan sinin jeda jalala jalala ofi belatu na maddabrati ken jalal garu hammi karara dabatu darga gomma gala dambi do lo min dandi radabatu barbadani nargita na masin darga gomma gala dambi do lo suwa kabateta inno jojjo to jisa jojjo ta
nimmo jin qabne mon makisa ta kanas dufe jiru badi yarra tarkijar la fattara ma namme la fiqore konnan injiru magala ke sawji barbachuruf tusana ji wa omishanion nu fidani nimmo si arka binne gurgur walde garatur majreñi kubaru kutera kanafiyu nanno brati yoro duftan barato ni kenya ergangara media kana ndabar su barbadu jechota facebook irati gad ifamani jirani fi olola garagaratin akarra famni malif university kenya harata umale namota mutanno baye qabani fi jarso libiyatin bula male ka university ta debramiti kanafiyu insodatina nusin ciran dabanna matinis soda da frafama nergami nergina jole kesa amana mergada garage san kulkullo amana ummata magalalan bidollo amana yomo baye shakitan kuma qoba nergina kottati magali chekesa da devya ilala ummati china makame kate isinonu battu Thank you.